Waraanni bilisummaa Oromoo duula cichoomina kaayyoon tarkaanfii gurguddaa Oromiyaa keessatti fudhachuu itti fufeera. Haaluma kanaan golee Oromiyaa keessatti waraanni bilisummaa Oromoo meeshaa gurguddaa diinarraa booji'uun injifannoo culqaa galmeessiseera. Kanatti aansuun gabaasaa tarkaanfii gootichaa waraana bilisummaa Oromoo golee Oromiyaa hunda keessatti fudhatee isiniif dhiyeessina. Tarkaanfii gootichaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii bahaa. Godina Harargee lixaa aanaa Hancaara addaa 15 iddoo addaa Woofii jedhamutti gootichi waraana bilisummaa Oromoo zoonii bahaa tarkaanfii humna PP maqaa milishaa fi farra riphee lolaa ofiin jettu irratti gaafa 25 fudhateen barii gaafa 26tti dabaluun du'a diinaa du'aa fi madoon adabeera. Tarkaanfii kanaanis ergamtoota bilxiginnaa 11 yoo baqachiisu 9 madeessee jira. Haaluma kanaan tarkaanfii kanarraa kan rifate gareen PP uummata nagayaa mana ja'a kan bosona keessa muka muratuu fi dubartoota qoraan funaannatu irratti gudeeddaa fi gochaa suukaneessaa raawwatee jira. Gudeeddii kana malees namoota gudeedanii fi dhiirota ooyiruu keessaa qaban rasaasan rukutanii ajjeesuunis barameera. Ittuma fufuun injifannoo WBO zoonii lixaa gootichi waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa bitootessa 26 fi bitootessa 26 godina Baha Wallaggaa magaalaa Guuttiin fi Giddaa gidduutti haxxe hidhuun waraana bilxiginnaa Sirii F1 loluun kasaaraa guddaa irraan ga'anii jiru. Tarkaanfii kanaanis Koloneelli tokko madeessuun barameera. Ittuma fufuun WBO zoonii kibba bahaa Oromiyaa godina Arsii bahaa aanaa shanan kooluu keessatti waraana bilxiginnaa adabeera. Reef gaachanni sabaa WBO'n maqaa diinaa maqaa sakattaa WBO jedhuun bobbaate godina Bahaa Shaggar aanaa shanan kooluu ganda cabbii qaammee keessatti guyyaa har'aa tarkaanfii irratti fudhateen yoo baqachiisu lama madeessuun qawwee AKM tokko irraa hiikeera. Ittuma fufuun gootichi waraana bilisummaa Oromoo aanuma shanan kooluu ganda laaftoo rifeensoo jedhamu keessatti tarkaanfii ilaalessaa fudhateen loltootaa fi 5 yoo madeessuu 6 boqachiisuun barameera. Reef gaachanni sabaa WBO zoonii kibba bahaa Oromiyaa godina Arsii lixaa fi bahaa keessatti diina du'aa fi madoon adabuun beeksisee jira. Gootichi waraana bilisummaa Oromoo kutaalee Oromiyaa hundaa keessatti waraana faashistii PP uummata nagaa dararaa jirtu adabuu itti fufuun guyyaa kaleessaa Arsii bahaa aanaa Ajjuu ganda Gurree keessatti diina maqaa sakattaa WBO jedhuun bobbaate uummata nagaa hiraarsaa turte haleeluun loltoota 13 yoo baqachiisu 10 madeessuu loltoota 2 qawwee fi hidhannoo guutuu waliin harkaan qabuun injifannoo boonsaa galmeesseera. Gama meeshaatiin qawwee AKM 3 meeshaa boolatti afoo 5 fi meeshaalee biroo irraa hiikuun boonaa qabsoo bilisummaa Oromoof galii godhee jira. Haaluma wal fakkaatuun abdii fi waanteen sabaa WBO'n godina Arsii lixaa aanaa Heeban Arsee ganda Dagaagaa iddoo addaa Dalaalee jedhamu keessatti guyyuma kaleessaa diina maqaa sakattaa WBO jedhuun bobbaatee tarkaanfii ilaalessaa irratti fudhachuun loltoota hedduu du'aa fi madoon adabuun baqachiisee gara mooraa irraa bobbaatetti deebisee jira. Ittuma fufuun WBO'n godina Iluu Abbaa Booraa aanaa Algee Saachii keessatti diina du'aa fi madoon adabeera. Gootichi waraana bilisummaa Oromoo godina Iluu Abbaa Booraa aanaa Algee Saachii ganda Guddayaatti har'a ganama barii barraaqaan itti seenuun waraana faashistii PP 9 battalatti boqachiisuun hedduu madeessee jira. Gama meeshaan qawwee kilaashii 5 hidhannoo guutuu waliin irraa hiikuun galii moonaa qabsoo bilisummaa Oromoof taasiseera. Baha Shaggar aanaa Booratti hidhaan jiraattota irratti loltoota maafiyaa PP nammaachuun dhaga'ameera. Aanaa Booratti hidhamtoonni siyaasaa maqaa hidhata waraana bilisummaa Oromoo waliin qabdu jedhuun baay'inaan 200 ol ta'an murtii seeraa malee waggaa tokkoo fi baatii 6 oliif hidhamanii hiraarfamaa jiraachuu maddeen OMN itti himaniiru. Hidhamtoota siyaasaa waajjira poolisii aanichaatti hidhamanii jiran keessaa dubartoota 45 ol kan ta'an yoo ta'u kanneen maqaan arganne muraasni Caaltuu Girmaa, Shurtuu Daadhii, Biiftuu fi Iftuu Shamarree maqaan ishee Dammee jedhamtu dhalootaan aanaa Dugdaa gandaa waldaa Qaaleenaa kan taate dabalatee hidhamtoonni kunneen doorsaa fi raarfamni ulfaataan akka irratti raawwatan beekameera. Murni bilxiginnaa sabboontota aantummaa sabaa qabanii fi kanneen dhiibbaa hawaasaa irraa ga'uu morman adamsee hidhuu fi ajjeesaa kan jiru yoo ta'u gariin ammoo ukkaamsee mana hidhaa keessaa baasuunis dhabamsiisaa jiru akka jiru ibsameera. Horroo Guduruu Wallaggaatti dirqiin jiraattota leenjii waraanaatti guunuun sababa kanneen saamuu fi namoota nagaa hidhuun ammeessaniiru. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Haroo ganda Abee Daalullachaa bakka addaa Hagabaa jedhamuun beekamu keessatti hidhattoonni PP mana obbo Qarsee Jiraarsaa
ibidda itti shiduun qabeenya keessa jiru guutuun waliin gubanii barbaadeessuun ibsameera. Oduu biraatiin ammoo aanaa Amuuruu ganda Gooboo sirbataa namoota dirqiin mooratti erguu fi warra dhaquu danda'an irraa qarshii 10,000 kaasee hanga 100,000tti saamaa kan jiran hoggaa ta'u, namoonni qarshii kaffalan dhabanis ukkaanfamuun dirree leenjitti argamaa jiraachuun beekameera. Kanneen maallaqa kaffalanii irraa of oolchan maqaan isaanii Fayyeeraa Guusheel qarshii 50,000, Fayyeeraa Warqii qarshii 30,000, Caalaa Jireenyaa qarshii 10,000, Dachoo Asanaa qarshii 10,000, Deebisaa Fufaa qarshii 10,000, Amaanu'el Gammachuu qarshii 10,000, Likkisaa Garramuu qarshii 10,000, Maammoo Sheelataa qarshii 50,000, Dinqaa Waldirraa qarshii 10,000